Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee treatmentii takka isinitti argisiisaarraa fuulaaf isin taha, akkasuma immoo waneedhaaf illee taha, rifeensaa fi osoo gara shaaworii hin seeniin duratti daqiiqaa 30f yookiin sa'a takka yoo guddate nurra tura. Achi booda immoo hin dhiqanna inshaallah. Mee akkamii akka dalaguu fi maal maal akka fayyadamu isinitti haa mul'isuuti. Daqiiqaa muraasa keessatti mataa rifeensa ni laaffisa. Akkasumallee irra caalaa rifeensa laafintii caalaa beeka keenya ka uumamaa ka mataadha. Akka inni nurraan dhumanne godha. Wanti kun fuulaafis hin taha, rifeensaafis hin taha. Har'aaf garuu rifeensaaf dalagaa jechuudha. Rifeensa fuulaaf wayita gootan wantoota isin irraa dhiisantu jira. Abukaadoodha kun isin arguu jirtan kuni. Abukaadoodha. Abukaadoo. Bismillah. Kun immoo urgoo itittuu jechuudha. Kun wanta keessa bu'ee dhaan zayita kana. Asumaanuu oduu gammachiisaa tokko isinitti himuuti. TikTok irra dalaga waan kana jedheeti. Namoota abbaa carra qabeeyyoota nama 15f qibaatii ni dalaga. Qibaatii an dalagu kana warri bitachuu barbaadan liitirri gimmaashaa qarshii 2000 Itoophiyaati. Namni Boolee eeftanii fudhachuu dandeettan, Adaamaa Boolee dhuftanii fudhachuu dandeettanii. Inshaallah viidiyoo YouTube TikTok irra gadhiisuu irratti achirra silkii kiyyaan kaaha, na gaafattanii isiniif hin fida. Namoonni hedduun na gaafata, keessaanii hedduu na gaafatanii, rabbii jedhii nu dalagii, rabbii jedhii nu dalagii naan jedhanii. Koo lamdi maal saraa'u jedheeti immoo akka isinii dalagu hasaabeen as qayyaran wanni yaada kiyya na jechisiise jechuudha. Anu fi kiyya waan suuta of eeggannoodhaan dalaguufi malee wanni hin gubata. Gubate taanaan namoo mataa hedduu ajeessa. Kun amma akka gubate sana waan akka treatmentiitti fayyadamaa jira, laal kanarraa gubate kun. Jin bakka waan dhiqadhuuf sokkee homaa rakkoo hin qabu, gadi naquurra waan dhiqadhuuf shaamboo urgaahuun dhiqadha jedheetu waan hin fayyadamu jira. Amma hafuurri akka irraa badu immoo hunu wanni makamillee haa ta'u yoo noonni hun conditionerii hafuura isaatiif jechuudha. እና wanni በጣም yooni wanni hin godhin of eeggannaa cimaa yoo kan goone taate, mataa miti, rifeensa dheeressuu miti, namummaa keessa naga jibbitanitti ajaaha qibaatichi jechuudha. So kanaaf namni muuxannoo anama muuxannoo waan kanaa waggoota 4 waan dalagee waan qabuuf narraa gubatu akka laayyetti. ምክንያቱም በጣም እጠነቀቃለሁ ofii kiyyaa jechuudha. Namni biraa immoo kuni irraa gubata yoo of eeggannaan godhin. So namoonni fayyadaman akkuma jiranitti namni hedduun immoo keessaan nu dalagii naan jedhaa waan ta'eef isiniitiin dalaga inshaallah. Liitirri walakkaan isaadha birrii 2000. Maaliif jennaan zayitii isaatti hedduu iddiidha. Coconut oilii fayyadama waan ta'eef coconut oiliitti meeshaalee garaagaraa olive oilii fa'aa itti fayyadama waan ta'eef birrii guddaa ta'a, saniif halaalu jedheeti. Malee birrii 2000 hin baasu. Akkaataan itti dalagamu hedduu complexiidha, obsa barbaada. So kanaaf mee nama 15f dalagee halaalu jedheeti kanaaf treatmentii isa kanaa jechuudha. Mataa keessan hunda irraa itti diddanii daqiiqaa 30 ofirran tursiistanii. Achi booda ofirraa dhiqatuudha jechuudha. Dhiqatanii mataa keessan akka inni isinii lallaafu godha. Akkuma beekamu ani shaamboo nan fayyadamu, shaamboo ofii kiyyaa dalage. Shaambumaan dalage asumarra jira, shaamboon sun illee akkaataa itti dalagame achirraa itti fayyadamuu qofaa jechuudha. Har'aaf viidiyoon kiyya kana nu haa ga'u. Isin fayyada jedhee yaada. Irraa fayyadama. Waa hunda caala akkanatti osoo waan akkanaa akka fayyadamu taate, even arriinuu akka dafee hin baane godha mataa namaa irratti. Mataan namaa akka bifa dhabee haa ta'ee fokkotee daalachaa'u tokko argitanii akkas akka hin taane, akka rifeensi namaa kun shine godhu godha wanti kun jechuudha. Namni hedduun osoo mataa xuriitti maa dibatan namna jedha. Xurii sanillee qabateetiin hin baha. Rifeensa keessatti haqni hafuun hafaa eegasii akkasitti baha. Isinii galee malee eega dhiqatan ka dibatan qibaatii qulqulluu ta'uu qaba. Isinii galee. Wallahi dhugaa dubbachuuf alillam isinii miti jechuu, ani mataan kiyya amanuu dadhabee jijjiirama rifeensi kiyya waan kanarratti fide jechuu. Ani raasii anaami namni dalagee filabaxaa jechuun akkasitti hin eeyne. Inni dheeressa, akka inni dheeressuun beekaa, garuu sadarkaa kanatti akkanatti waan inni dheeratee akkana ta'uu danda'u natti fakkaanne ture. Isinillee waan kana akka irraa fayyadamtanii na galateeffattan shakkiin qabu. Inshaallah irraa fayyadama. Wantoota gaafii isinitti ta'ee fi waan akka anarraa isinii dubbadhu barbaaddan immoo, yaa foddaan koomentii banaadha malee maal dubbannaree, foddaa koomentii irraan na beeksisa. Kan sa'a tokko ofirra tursiisa, wanta dibattan immoo massage gootan sirriitti. So kuni kennaa kiyyaa, irraa fayyadama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.